waajjiraaleessaa telekoomunikeeshinii, baankiilee, geejjiba, bishaan, qonnaa fi kan kana fakkaatan dhaabbilee miti mootummaa karaa investimentii irratti bobba'an hundi nageenyi isaanii tikfamuu fi kunuunfamuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon akeeka bilisummaa saba Oromootu gomsuuf wareegama ulfaataa yeroo baasaa jiru keessatti namni kamuu akka uummata keenya irratti yakka hojjetus ta'e dirqamlummaatti babal'isu, qabeenya isaa mancaasu waraanni bilisummaa Oromoo hin eeyyamu. Wareegamni ulfaataan kan ba'aa jiruufis uummata keenya haqa, nagaa fi bilisummaa gonfachiisuudhaaf malee akka dacheen Oromiyaa dirree yakkaa fi sirna dhablee taatuuf miti. Haala akkasii keessatti uummatni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo gargaaruun haqaa fi nagaa waaraa argamsiisuuf waardiyyaa dhaabbachuun dirqama isaati. Bulchiinsa Arawaa Oromoon diriirfatu keessattis namoota dandeettii, amanamummaa fi yeroo itti qaban hirmaachisuun dirqama. Injifannoo keenyatti iggiti tolchuuf hojii bulchiinsa gaarii diriirsuun murteessaa fi hojii tarsiimoo akka ta'e uummati keenyas ni hubata. Hawaasni keenya qoree bilisummaa fi bulchiinsa yeroo jalatti seeraan taligamuun namoota jabaa qabaachuun injifannoolee argaman kunuunfachuuf hojjechuu qaba. Qaamota yakkaa fi sirna dhablummaa irratti hirmaatan waraana bilisummaa Oromootti gabaasuunii fi keessaa baasuun wareegama keenyatti kabaja hura. Amna gara bilisummaatti eegalles milkiin akka xumurruuf nu gargaara. Sanarra darbee bifa seeraa fi safuu Oromoo cabseen qabeenya uummata Oromoo mancaasuun, dhaatuun, saamichaa fi haaloon dhiiga wal dhangalaasuun marti dhimma diinni Oromoo barbaadu waan ta'eef irraa of qusachuun fardiidha. Sun ta'uun yoo akkate waraanni bilisummaa Oromoo harkaan fi sirreessaa fudhachuuf dirqama. Ammatti yakkotaa fi sirna dhablummaa ittisuuf jecha qaamota halkan da'oo godhatanii socho'an dhugguruuf bakkootaa waraanni bilisummaa Oromoo sirna bulchiinsa diinaa buqqisee jiru keessatti wajjin halkanii uggurame jira. Haala kanaan galgala galchuma sa'aatii 7 irraa eegalee hanga barii barraaqa sa'a 6 yookaan akka lakkoofsa impaaritiitti sa'a 1 irraa qabuun hangaan barii sa'a 12 namni qabu sababa ga'aa fi quba qabeenyaa qaama bulchiinsa waraana bilisummaa Oromoo waliin wal quba qabuun alatti socho'uun dhorkaadha. Uggurri kun sochii lakkoofsattoota, dubartoota ulfaa, balaa tasaa fi balaa dirqamaan karaatti nama baasu in ilaallatu. Uggurri sochii kun gaaffii uummataatiin akka uummatni Oromoo hin saamamne, hin miidhamnee fi qabeenyi naannoo isaa akka hin mancaane ittisuuf waraanni bilisummaa Oromoo gaafatama ulfaataa waan qabuuf labsamedha. Diinni uggura ittisa uummataaf godhamu akka uggura abbootiin irree aangoo isaanii dheereffachuuf godhan waliin kan wal fakkeessee dhiyeessuu yoo jiraate Oromoon dammaqee dhugaa jiru hubachuun amna bilisummaa fi walabummaa itti jirru xumura itti tolchinu shakkiin hin jiru. Injifannoo dhiigaan arganne tiffachaa amna bilisummaa eegallee xumuruuf akka sabaatti naamusa sibiila irra jabaa ta'e qabaachuun dirqama. Injifannoon uummata Oromoo ajajaa olaanaa Abaawuu Lafoo Sadaasa 8 bara 2022. Kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessaa Oromiyaa sagantaa irraaf qindeessan jalqabaa hanga xumuraa waan caqasaniif galanni keessan bilisummaa ta'u waan irraaf qindeessan harumaan nu barbaada. Sagantaa itti aanuun walitti deemina. Hangasuu fayyaaf nagaa keessa nuuf tura. Injifannoon uummata Oromoo.